ምሰበስ ጥቃት ኮነ ፍሪጋ ምሰበስ ነገ ደህ በኔ ኦጋምፓኑ ዲዲቻን አርጌ ደረጃ ረገዶዳ ደረጃ ለኒ ፎቄ ጉባቀላ ዱበቴ ሙጫን ገና ቢጀገሩ ዲ ሙለክ ቢከ ሙጫን ቢየከይ ዘገሉ አስመት አደባ ናየተ ተማም አስመት አደባ ናየተ ገና ወረቀን ጃይዝንታኔ ወረቀተ ያይዝታት ይርተጅት አማ ወረቀን ገና ሐራይ ተሐዲደታ ዘረንገደ ቅልክሰን ጉዶን ይርዲ ገሩ ተሐዲደታ አቴ አኪን ተሁለማ ገና ጅን ወጥቃ ዲጃላ መሰዲ ቶርቲዮ ፈት ቀረት ጃለተ መሳኑ መላኩ ቀረት ባፈተ መሳኑ መላኩ አሰላሙ አለይኩም ተላ በረካቱ ያር ከፎኔ ዳውት ለዶት ተገኘ ከመጋሽ ንፈ ያር አጅርት ሽሪ ይቀርብ ነዴ ቢነ ጅራ አልሐምዱሊላህ አከሚሽ ነገ ገብደን ይፈ ያር አጅርት ሽሪ ይቀርብ ነዴ ቢነ ጅራ አልሐምዱሊላህ ኤሰበደ ኤሳልፍቴሽን ኮሽኑ ለለሙ አልሐምዱሊላህ ነው ጀራ ገለኒ ረብ ይብለኒ ሀገው ኤሰበደ ኤሰከረ ተርቴ ረብቴ የቹን ገሰባይ ነው ለብነ ፈብራ ሰድሮ እሽኒ በድንዲ ብነ ዋንተካ እሽኒ ወራምነ አኩማን ቪዲዮ አለቲን ከታደ እሽኒ ጀሰንቲ ዋንተካ እሽኒ በድንዲ ብነ ቪዲዮ ተከ እሽኒ በድንዲ ብነ ኤሰበደ ማርቆሎ ጅርታ ፍጤሞ አከም ጎቴ ወረን ጀተኒፍ ወልድ ዴቪተሞ አዳም ባተን ከንጁፍ ያደ ወሬን ያደ ከና ኮመንት ይደደራ ቀብደን ኮመንት ያ ቪዲዮ ተከ ቻናል ከየረ ወራብደ ተተ አንይሞ ቪዲዮ ወራቡ ወራቡ ቪዲዮ መተናው ጀ ጀለ ሙሬትሮ አረጉያ ጥቃቴ ወጥቃት ጉያ ሸን ጃጉያ ተርበብረ ጃ ሞተር በገኝ ይት ያዳ ሰኒፉ ዳውት ተር ወርደ ተከኛ ዱጋር ቢሰን ነም ደቆ አንይ ዱጋ ናረ ወነን አርሰ ሶሻል ሚዲያ ረቲ ኮመንት ይለ ከሰምባየ ግጀንዳ ወደ ኮመንት ይተ ሰምባየ እርካንዳ ወደ ቦታን ኢሴቹ ዋይሰኑንዳ ኢሴ ወንቲን ዲሴሱንንዲ ዋሁንደ ሲኒቦራቤ ከደሰረ ግዲሱን ዲሴቹ ከያ ጠይብ ሰኒዮ አቺ በዝዱ ማልቱ ማሜ ማልቱ ዱዱ ማሜ ዋምብ ጉዱ ዋምባየላ ወንተታ ቶጃቶ ጃንከነ ኦካው ያሽንከ ከራከይሰቱ ማሜ ተካ ሲኒፕ ሱበርባዳ ወሬን ዋንቱሬ ሰን አስኪሰይሰቱሬ ሰን ባረቹ ወርባዳ ነገር በሰጣ ከያ ናፋንትሮ ናፈራከያ ሰኒፉ ዳውተረ ዳፈፈከኛ ዱጋራ ቢሰን አረሌ ዋና ተዳቲነ ይቀበለዱ ፈ ዋና ተተማ ዋና ጃይባቲ ሰኒፎ ወንቲ ጃይባ ሶማሊ አራንተ ነጋ ዲፋማ ሶሻል ሚዲያ ተለለ ኦልባውን ኦልቤድ በጭንክ ያ ዲፋማ ሰኒፎ አኒ ዱራን ድርሴ ሙጫ ፍርዴ ሙጫ ከየርገ ፍርዴ ቦ ደሞ ዋውንደ ጃላዴ ተንትሊሴ እስልሌ አኩመሽን ጀተ ሳህ ዱቢን ሲን ዱበተሌ ለጌሰን ጀቲ ያዳ ወጥ ሲንጀት ተከታክ ይርቲ ሳ ነትለሩ ነመል ነለ ገራተኒ አከንገሉ ነለ ጋፈተኒ ገናጀ ጀተ እየን ጋፈደት ረ ወኒ ጋፈደ ፍስ ኢልሞን ተካ ሀገብ ይደና ከይስ ይርቱቲ ኒኖ ጀዳፊ ኢልሞ ወጂን ተላገዳኒስ ወለብዲ አኒስ ልመዲራቲ ወንቲን ጀኒስ ተናፊ አኒ ኢልሞ ስኬስቲ ሰራ ፍርዴት ነስኮባ ባቲ ዲንታን ሶንታነ ሎሃው ኢልሞ ተንቴ አስመኸይ ስተይሴ ኢልሞትን ተገስኬ ሲግር ወሊን ቀበነ አከብየ ገልቱፍ ሞ ወሊን ረቲ ወሊ ገለ አከብየ ገልቱፍ ገልሜሲኔ አገልቱ እንጀኒ ከሮማ ሆኑን ዲሲፍንታኔ አኔ ካኔ እንጀኒስ አካና እንጀኒ ጆክያ አካና ሚቲ በካ ኢልሞትን ተማስ አስከይ ስተይሴ ኢልሞትን ተቲ ወላ ቡራ አስዲያቴ ኢልሞቴቲ ወጂ ወሊ ዱቴ ኢልሞቴቲ ወጂ እንተይሴ እረሲብ ዳላንጀኒ ገሩ ሰኒፎ አማን ተነመ ዋ ዋህዱ ደጅራ ወንዶን ሰን ኦ ማልፋ ዳ ወረን ጀታን አየ ኪብራ ኩታ አማስ አሞ ማሊ ቪዲዮ ራው ጅርታ ታማ ዲሶን ብራዚ ወንቲ ብራሱ ማሊ ነማት እምበይ ነኒ ማና አከማ ደንግዲ ሲንጀ ማና ከድራኒ ሰኒስ ማና መሻራ ጉሬትረ መሻ ማና ሰንከሳ በየትረ መሻራ ጉሬትረ ማና ጋፋን አከሲ ጆሌን አራባ ጥይቱሰን ማና ንበይ ተንጋ ጆሌን ከጥይቴ ኮመንቲ በረስተን ጀቲያዳ ማነሰንከጫ ቤትን ቱረ ማነሰንከጫ ገምበስ ማኒ አመትገለስ ማነብራቲ ሸክሊኑን በከመ ጀቲያ ደረጂ ፎለድዋ ዲንቱራ ረንጂና ከዲ ያን ከራለ ዲምና ከብሱ ከረንጂ አናኒ ዲማ ረከሽ ምዛት ያኸና እስኒየቹ ወርባዳ ሩጋር ቢሰን ኦኬ ማሪባቲ ማነሰንከጫ ጀቹ ፔሶኖ ለሙ ዋህዱራ ዲናቺቤ ደላጂ ማናበ ማናን በከብረገለ ማና ካና ነምኒ በቆ ነማ ተከቆፋ ነማ ተከቆፋ ነምኒ ሰኒሌ አበሉ ጀሲኒ ቢሙ መርባነ እዳል ከንከይሰ ሰዓቲ ጀሃቲ ዱፈኒ ሁላ ነማ ደደ ሳጃ ማሊፍ ሙጫን ዳይምኒ ጋ ሁጋቲ ብረንጀረ ዱቦቺ
bochee bakka dadadabsiifte yeroo baay'ee ni bochi ni bochi ni bochi booda dadadabe shilimse ergaan shilimseen booda ulaa dhagee bas dandaan dandaan gawwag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 
خئيتين فردي وانا كوي هرك كودي مسدس تكاد كون في جام مسدس كودي خي بني او جام بنو دي دي كان رجع درجه رجع دودا درجه اني فوقي وبا كلا درجه ر فوقي دي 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 كي تشاور ياخذني وين هرك ترك ني شام مسدس هرك تقران ور يعني مسدس غان باسي لا غدرو من خي سارغان سغلي مسدس انا يا تشفت سغلي سارغاني يا تشفت تمام ገበይ የጎነለ ገበው ደረጃ ነው ሪያ ባፈተኝ ጥሩ ባከነ ተምበኝ ማለፍ ነው መልየ ቆመ ቹራፍ የሆነ መሰሱ ዳዳ ፈሶን ታነ ወንቲ ኢሳን ሀርከን ሳሚ ገት ነምን ኩነማ አከሚ ዲሮ ማል አከተ ናገሉ ዲደ ከሮ አለመደውን ሲልገለው ቆቡ ነምን ሰለመደው ሲደብየ መጣራ ነው ነምን ሰንገሩ እንበይኔ ኦሮሞ የታተስ አከከቺስ ስዋኒ ሲጋና nama birautes yo namni nama fides araba sota ne aramni impigu toko duran tercera ge farda sota sabe tiwan pero ge aramni yo humni se raro te fakenya pio asmin umata araba timate aramni san ufe man yo khas karin dufte askari yo dufta kaheratis ula nama radani bani nu askari daja gosananis wani nakaka bo sikira ga wa deo mu fenu man fenu arpira na wan fredo isitin ula rabane fula ne chute chibe ojasa okay ammo wan namnu kun inta isan tainif malakatef na tingalle isini ti barbada namni sungoro shaklin ergan ammas bani jira bete kamera ta ko jira gawrean dukkana khaysa akasan trofan jira kamera sila kana ta sirra kama me gidarra uga shugga gurfalus ani imara al khurde man kamera na sigawara ba isan dukkana ira kadfan kamera kawan argena nu sono wala fabe ko serani karo ani wata kana gudun ndo yani fi fitabachu de malay chokya ayenga akuma ni sininge dugar bisan daim ni wala mchan yedu mchan edmon haga durasan ni gitu haga durasan nagwan taw jurti boda khana ojra owaja yaman yitna kay sama owata ma tujra sanwaf amma gabe alal debe sanifo wonni sinje chu barbade ilmontum baye yu girti jan ni bochi tokofrati anni no gada hoji qaba ilmota na disetis brada hoji de monitato come se era pe heratti si ilmo di sebra de la gade monitato e akana ni sammo namri ko ta ko feta gu yal kan fulara da malde chur ani sudana mata kan kabu durandu se yasmin video da nergo jirate ani ilmote tin da siba so fi son tane amma pa so skese tin tane ilmote haga skese jirtu wo jira du sinde amma sri ke fan malga ti situ bada durani so anta kasi ni kan garu na monni baye na kan na menye sin yadi jirtu ka ani gatin ga facha jira male yo khay sirati yakka bra ese je sura bomra rato manjo okay namni si wonni singelu ko sani bamalle gwan takan si gafa lakki ilmo tan te regge fodo anar rasi mi namas ni bi khan sanum tas ilmo tan te bradde bi khotu ilmo tan te bradde baddo takal okay koji rais oji srin da bom fadema tayi poji ndi sa ilmo ti bradde ndi badda achibodo maltu mama de tatawrata du tatawrata chu namne ko dawata buto so buto ti wanti hundi tatawrata de ma ni jirama de metu ko ya oso wanni takanje jiramne toko frati toko fa ani ilmo ti ya ifte bra kutte ilmo n takka dala malengu dattu akuma herat sira dala malengu dattu dubarti aniyo perema dubarti ra kalale tava ilmo ti jibra te so gas kisa galtu ilmo ti gudde tibra te so ti fidu nin danda garu hada ra ba se ilmo ti fidu sirwa wanje tan nin ba masarat ni biya mas o so waso comment isin impression ni biya malef wani sin sila amma ifana video tan gadi sai sin barresa tani yaddan ani sin dura yadda mal je chu kai ma kai yo yetan wani je chu demu yo nan ma ani o suma isin ala girtu dala ta ka video mu cha kana bira khaila fil mu cha ka ya kana na ka bijen isma ilmo o mala fala yo mala fala abijen
ilmoo haadhaaf ilmoo adda baaseeti dubartii biraa irra faayyataa jirtan dalayduu fi deemu. Xayyib haadha an dalayduun akka ilmoo yogubbaas fiduu hin fedhu. Haadha tiyya biratti hin galchuu deemu malee an dalayduu ilmoo yogubbaa fiduu hin deemu. Dhaggeeffadhaa. Garuu ammoo yoo dubbiin hammaattee akkanaan isiinis akkumatti lakkii bakka ilmoo hin galchitettee as keessatti waan silaa boodde kanaa waraqaan dhumattee mucaan ganaa biyya galuu deemu lakkii bakka mucaan biyya keessa galu asumatti adda baanaa jette. Tamaam asumatti adda baanaa jette. Jettee isin jechuun asumatti adda baanaa. Lakkii adda kutannee jirraa naaf teessuma daddanuu jettee yaa fayyadu taate ani dirqamaaf hojiiti jedhaabee jira tokkoffarratti akkan hojii hin dhaabneef dubartii takka bira fidee akka mucaa fayyada agarsiisti naa jabeessituuf biraan fidadha jechuu fayyada maaliif akka booda waan birallee qilleensa kanaan hin deemne jechuu fayyada kuni akka nama tokkotti hin dhaabmadde yoonii fi lakkii ilmooti jaga biyya galtusanii waliigallee ilmooti isan bira taa'ee haguuggaanii fi waraqaa mucaa san dhumatte deebi'uu dandeessa. Namni duraanis namni manaas baasu hin jiru. Duraanis ilmoo anaa dalagaa jiru ilmoo fuutee mana hawwatii. Tayyib ani manarraa dhageenye. Wanni na aarsee ilmoo tiyyan fuudhinii wanni hin dhaadhu namni kun ni aara. Tokkoffarratti miira keessa gala. Ani miira keessa gala yeroo meeqa? Dhaggeeffadhu. Tayyib dhagaa biyya tana keessatti namni akka lamaaf biyya tana keessaa gala. Naa isin hima dhaggeeffadha akka lamatti. Tokkoffaa. Ilmoo tentee akka lama galchite jechuudha. IOM dhaabbata iyyuu tokko jira as keessa. Dhaabbata UN dhaaf wal jala galmaa. Dhaabbata biyya hedduu keessa jirti yaada. Dhaabbata fannoo diimaa sunis sabiraati. Dhaabbanni fannoo diimaa sabiraati. IOM ni sabiraati. Dhaloota nama dhufee biyya kana keessa jiru duraanii. Yoo xiqqaate waggaa takkaa fi cinaa akkana. Waggaa takkaa fi baay'ee torbaa fi saddeet akkana jira jechuudha. Egaa wanti sun kan dhaabbata keessa waggaa lama hin geenye jechuudha. Namoota hedduu miskiina gargaaranii namoota bittaa kan qabne namoota hayyama waraqaa biyya kana keessatti hin seenne hin qabne kana gargaaran jechuudha. Saniifuu amma fakkeenyaaf siyaasni bittaa kan qabdu waraqaa eenyummaa biyya kana keessaa qabdu. Namoonni baay'een biyya kana keessa duraan malee ammaan kana waraqaa eenyummaatiin malee jiraachaa jira. Waraqaa eenyummaatiin malee waraqaa takka eenyummaa hin jirtu biyya kana keessa waraqaa dhaabbanni UNHCR dhaabbatee jira banuudha. Aadaan qofaatu baasa. Anni qaba jechuudha. Anni qaba. Anu keessaa qaba. Akka aadaan qaba. Akkaan itti baafadha immoo isiniin immoo. Yaani seera maal isiniin jaa? Waa lanni waan guddoo keessa dabreeti dhufe fayyaa. Kiyya yookaan lubbuun nama meeqaa dabartee lubbuu nama meeqaa gubbaan. Naa dhufe jechuu kiyya itti danda'a. Maaliif waan tana wanni dhangadde isiniin jeessan biyya kana keessaa gaafan ba'een waa hunda isinii maa isiniin jeetti faafan godheeti. Saniif odeeffannaa qorraadha. Kiyya akkatti beektuudhaaf jira. Bakki itti baafadha isaatanii dhugaa rabbisan biyya isaan keessatti gaafa guyyaan baafadhasan maaliif namootaan waraqaa eenyummaa baafachuu barbaadani tokko tokko yoo ni fawwii qabaatan biyya yeeman kana keessaa fi biyya adda addaa daawwataa jiraatan waraqaa eenyummaa baafachuu barbaadan aadaan deemte baatii sadii afur si baallamanii si baasanii ani garuu guyyaa san gaafa sanuu baatii afur shan akka nama baallamanii namoota hojjedhaan baay'ee akkasii baallamaniif ani immoo nusa sa'aa keessatti hin furadhu daqiiqaa 35 keessatti hin furadhu. Daqiiqaa 35 keessatti bitaaqaa furadhee beeku. Akkaan itti furadhees seenaa guddoodha. Akkana yee seenaa tiyyisan isin diiguudhaaf gubbaan utaallaa asitti. Utaallaa godhannee gubbaan utaallaa maaliif namni tokko jireenya gufuu jireenya ofii keessatti isa quunnamtee gufuu baay'ee qaba. Akka kiyyatti ani gufuu baay'ee qaba. Wanni akkana quunname. Ilma namaa tokkoon qunnamne jeetillee yaada qunnamtillee jeetii yaada isin jechuu barbaada. Akkasumaan garuu daawwattoota hordoftoota keenya dhiifamanii agarra garuu ani maaliif warroonni nama uffatanii komantii adda addaa jechaa jiraatan dhiifama. Ayyeen isinleen dalagaa isin jechuun hojjettee dalagatuu dandeessa. Anis akkuma itti dalagattu san anis dalagaatiyya dalagaa garuu hojii dhaabee jira. Hojii yoo xiqqaate guyyaa galma guyyaa kudhan akka danda'ine jechuudha. Garuu alhamdulillah uummataa wal qabaa. Akkana jettee mee ture. Garuu immoo hagan irra yoo baay'ette dalagaa isa yoo fedhee irraa dhaaba. Yoo hin dhaabne immoo dalagaa sanatti deebi'a. Yoo immoo dhaabuuf itti deebi'u shufu tokkoffaa amma kursaa lama jiru. Yaa mana deebi'u ilmootee biratti chaakka jiru. Ilmoo ni galti biyya. Ilmoo furadhee nyaachuu hin deemu. Biyya galchuu deema. Achi boodas namni tokko dhaggeeffadhu nama lafa walii galee mukaa wajji koraa jette kan Oromoon. Dhaggeeffadha. Wanni tun lafatti osoo sooshaal miidiyaa irratti bahin kan haasa'ame hagan takka hagan qabu jechuu qayyadha. Wantoota dhufuuf akka dhiifaman agarraadha. Wanni dhiifama isin gaafadheef dhugaa rabbisan maaliif tokko fara duraan dursee
Komantiilee isii jalatti waan baay'ee jira. Komantii isiidha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wanni isin galuu qabu waan ammeenya isinirra isinillee isin himte jedhi yaada. Yookaan isii mana dhaa keessatti turre, mana dhaa keessatti tursiifne, mana dhaa keessa ol hin seenne. Maaliif jaartii biyyaa tokkoffaa irratti? Atta aramni namni isii fuudhees dhala arabaati osoo hin taane dhala arabaati. Dhala arabaa namni isii dubbises namni dharraa fuudhanis dhala arabaa fuudhe. Ni danda'a haasawaa wajjaasaniitu irraa fuudhe akkuma isin jettisanii wajjaasaniitu irraa fuudhanii yeroo immoo isiidhaan achumaan kalaas isinis kaatee qota islaan isaan lachuu isaan akkam jedhanii qotu manatti deebina jedhanii isaan walumaan gaafatanii dhalaa oromootu sun jirti. Akkasitti isin diddee kaatee kottee garuu mucaa fuudhanii laffitanii lannoo dhugaa isinii barbaade mucaa fuudhanii fidanii mucaa mana taa'u jira. Achiisillee wanni bo'uu jira. Osna baba osna ni bo'uuf deema naannoo maaliif daa'imni kun gisee haati bira hin jirre hedduu rakkata jenqama hedduu rakkata ni bo'a halkan kana guutuugaa namatti hin dhiisu wallaayi tuuttoo tana gaa ni obaasa tuuttoo obaaseetiin mee tuuttoo afaan kaayyatanis deema dhaabbaa. Okay tuuttoo akka hin qabata. Mashaallah shaatira ogaa tokko akka taasifatee fudhatan akkana qabatee dhugaa jechuun kiyya. Okay daawwattoota lola dursuutu keenya galatoomaa waan akka godhuma sagantaa akka jenna faartuu fi galatoomaa dha wantoonni uumamuu jiru akka kanaa kana fa'aa dha. Kayyiri dhabbii haa godhu tola dhabbii haa tolchu waan hundaa'u ammoo isin wanni isiif dhaabbatan akkana ani immoo tokko of irratti dhaggeeffadha. Dhagee ilmoo teessee jira ilmoo wanni isin dhiiftee kutte ilmoo daa'ima xiqqoo wanni isin duraan manaa fuutee fiidanis daa'ima xiqqaa. Wanni kanaa irraan barbaachisu ilmoota akka manaa fuudhanii hin fiiganiin fuutee baateen isirraa fuudhamtee mana deebite achi booda'u dhiifiif dhiifte amma dhaggeeffadha haadhaa fi ilmoo adda baafne namoonni haadhaa fi ilmoo siitu haadhaa fi ilmoo adda baasee naaf jirta fakkeenyaafani bakka biyyaan galfadhaan jenna amma si alaa fuudhee galchan jenneen ganaa waraqaan jaayisa hin taane waraqaa tajaajila taatee jirtee jirti ammoo waraqaan ganaa haaraa itti hadiida taatee nagadda jirti san guddoonni jirti garuu tahadiida taatee achiin tahuu lama ganaa jenna yoo xiqqaate ji'a lama sadii turte yoo Tamam ila ji'a afuritti turte yoo feete wanti ni turte waraqaan ni beetan biyyi tana keessa abbaa feetan gaafa jiran deessa tolfatanii dafanii si gaggeessu manni. Tamam hagana keessatti daa'imni kunis dhaggeeffadha wanni duraan itti hime malee hagana keessatti isiin bar fakkeenyaaf isin haa galu osoo mataa fi mataa lama sadii geessu galu jechuun deemu dhaggeeffadha wanni isin himan yaadni si dhaggeeffadha fakkeenyaaf yoo xiqqaate as booda baatii afur baatii shan turte ilmoon as keessaa bu'uudhaaf. Baatii shan baatii afur ilmoon takka as keessa baatii shan afur turti amma ganaa waraqaa yoo barreesse waraqaa ganaa yoo amma achirra taa'u illee tamaan baatii afur armaan tana yoo baatii afur jiraate guyyaa baatiin as jirtu guyyaa diidamaa baatii afur na fakkaata tamaan achirra naa qabadha baatiin as jirtu guyyaa diidamaa baatii afur isaati as boodaan baatii afur yoo ta'e baatii saddeet baatii sagal biyya galuu danda'a jechuudha yoo fedha gasitti yoo nama illee kan illee dhabee yoo fedha ifi fudhatee galfata. Ishiif galfachuu fayyada. Dhaggeeffadhaa wanti sun deemuu fana. Dhaggeeffadhaa wanti sun ilmoo tiyyaa jechuu fayyaa. Anaatti laphee lafaatti jechuu fayyaa isin jechuu barbaada. Ifa manaa godhaadha. Yoon isin dheeradhe. Waa hedduu illee dubbachuun barbaadu. Garuu isin kadhaytanii. Tamaam komantii waan feetan haasaadha. Irra guddaa maaliif feetan komantii feessan moraaliin agogatu akka ofii kan akka nama tokkotti moraaliin argadha. Namni naarasu moraaliin akka agogudha. Saniif galatoomaa waan agarru sagantaa keenya faartuu saniif galatoomaa isin jechuu barbaada. Daa'imni kan jalleen jira nagaa qabnaan alhamdulillah isin illee nagaa nuuf jiraadha umrii dhuunfaa jiraadha assalaamu alaikum tolaa barakaatu nagaa jiraadha baabaayi.